Akkuma baratame har'as viidiyoo haalaan barbaachisaa ta'e tokko qabadhee isin dhufee jira. Viidiyoo kana keessatti wantoota lama isinitti agarsiisa. Tokkoffaa irratti akkaataa ittiin saffisa bilbila keessanii haala gaariidhaan akka isiniif hojjetu gochuu dandeessan isinitti agarsiisa. Saffisni bilbila keessanii haala gaariidhaan akka hojjetu akkaataa ittiin gochuu dandeessan. Keessattuu warroonni iskiriiniin bilbila keessanii kun haala gaariidhaan isiniif hin hojjenne akkanumallee keessattuu biroozaroonni akka Google Chrome kan akka UZ browser kunniin haala gaariidhaan akka isiniif hojjetuuf wanta nama isinitti agarsiisu kana biroozara kamirratti iyyuu hojjechuudhaan saffisa bilbila keessanii haala gaariidhaan akka isiniif hojjetu gochuu ni dandeessanii. Lammaffaa irratti immoo dhaggeeffattoota kan koo baatiriin bilbila keessanii yeroo gabaabaa keessatti chaarjii akka isiniif godhu isin qarqaara. Kanas bilbila keessan qofa irratti sirreeffattanii bilbila keessan chaarjii irra keessanii chaarjiin bilbila keessanii saffisaan akka isiniif guutu gochuudhaaf wanta nama isinitti agarsiisu kanatti fayyadamaa. Nageenya isin naganne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuune akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Soofuma Raabbe. Bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haala qabu chaar. Har'as barnoota haalaan barbaachisaa ta'e tokko qabadhee isin dhufee jira. Viidiyoo kana keessatti wantoota lama isinitti agarsiisa. Tokkoffaa irratti bilbila keessan saffisaan akka isiniif hojjetu gochuudhaaf, lammaffaa immoo chaarjiin bilbila keessanii saffisaan akka isiniif guutu gochuudhaaf wanta sirreeffachuu qabdan lama isinitti agarsiisa. Nafaana tura. Gara barnoota keenyaatti osoo hin ce'in warroonni yeroo jalqabaatiif gara YouTube channel kanaatti dhuftan subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyaatti dabalamaadhaaf viidiyoo kana like share gochuudhaan hiriyoota keessaniin dhaqqaba. Amma gara barnootichaatti jalqaba irratti kan isinitti agarsiisu akkaataa ittiin saffisa bilbila keessanii ittiin dabaluu dandeessan isinitti agarsiisa. Biroozara Google Chrome irra inni seentu. Biroozara kamitti fayyadamuu dandeessan Google Chrome irratti isinitti agarsiisa. Google Chrome keessanii seentu. Ergasii immoo bakka sarchi baarii kanarratti akka iskiriinii irratti isiniif barreesse kanatti barreessitu. Chrome jettanii sarara lama tuqaa lama itti fayyadamtanii ergasii immoo slash jettanii ergasii immoo flash jettanii ergasii slash jechuudhaan haala iskiriinii irratti isiniif barreesse kanaan osoo hin dogoggorin barreessitanii ergasii immoo isa jalqaba irratti isiniif dhufu kanarratti kilik gootan. Ergasii akkuma asirratti argartan bakka sarchi baariitu isiniif dhufa. Bakka sarchi baarii kanarratti smooth scrolling jedha barreessaa. Bakkuma sarchi baarii kanarratti smooth scrolling jettanii erga barreessitanii booda dhaggeeffattoota kan koo sarchi gootu. Ergasii immoo wanta kanatti isinii dhufa smooth scrolling ka jedhu jalatti default ka jedhu kanatti isinii dhufa. Asirratti immoo mallattoo V kan fakkaatu fuulduratti kan argamtutti isinii dhufa. Ishee irratti kilik gochuudhaan ergasii immoo inni kun default irra taa'aa isin disabled ka jedhu kanarra godhuudhaan ergasii immoo saffisa bilbila keessanii haala gaariidhaan sirreeffachuu ni dandeessanii itti fayyadamaadha. Lammaffaa irratti immoo kan isinitti agarsiisu dhaggeeffattoota kan koo akkaataa ittiin saffisaan baatiriin bilbila keessanii akka isiniif guutu gochuu akkaataa ittiin dandeessan. Bilbilli namoota tokko baatiriin bilbila isaa dafee hin guutu sa'aatii baay'ee irraa fudhata. So saffisaan bilbila keessan baatirii akka guutuuf wanta kana sirreeffadha. Sitingii bilbila keessanii keessanii seentu. Ergasii immoo akkana keessa gad dhufuudhaan dhaggeeffattoota kan koo baatiriin device care ka jedhu kana keessa seenaa. Ergasii immoo baatirii ka jettu kanarratti kilik godhaa. Ittaan suuraan keessa gad dhufuudhaan akkana gad dhufuudhaan more battery settings ka jettu kanarratti kilik godhaa. Ergasii immoo akkuma asirratti argartan fast charging ka jedhu kun on ta'uu sirriitti ilaalaadha. Isheen kun off taatee yoo jiraatte on godhadhaadha. Erga fast charging kana on godhattanii bilbila keessan yeroo chaarjii irra keessan saffisaan chaarjiin bilbila keessanii isiniif guutaa jechuudha. Wantoota kanneen lamaan itti fayyadamuudhaan bilbila keessan irratti faayidaa guddaa irraa argachuu ni dandeessan. Barnoonni kan koo kanarraa kana fakkaata akka irraa barattan akka itti fayyadamtan abdiin qaba. Warroonni YouTube channel kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatiiwwan keenyatti dabalamaa viidiyoo kana like share gochuudhaan hiriyoota keessaniin dhaqqaba. Yeroo biraa barnoota biraatiif walitti deebina. Horaa bulaa.